أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii guddaa isinirratti haa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandaya warra duba gartee qomti isaanii tun Qur'aanaa fi hadiisaan jiite, Qur'aanaa fi hadiisaan ifte, Qur'aanaa fi hadiisaan bareedde. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qalbii bareedduu teenya tana Rabbi nu haa godhu. Akkasumatti duba gartee waan qalbii teenya nu goggoysaa, waan qalbii teenya duba gartee nu fakkisaa, waan akkasumatti duba gartee qalbii teenya tana duba gartee jaalala Rabbii dhorkaatirraa Rabbiin qalbii teenya haa fageessuu jechaatiin, fedhinnaa Rabbii guddaatiin nallee hin ajaa'ibina, nallee hin taajjabina, mata duree duba gartee filannaa sirbaa ja'uuniin arraan tana duba gartee as bahe. Waytaan duba gartee filannaa sirbaa ja'u kana, yaa dhiiroo, ustaazni arra maaluma tahee jettee na ajaa'ibuun keen olu. Abshir, duba gartee muuziqaan akka haraama tahe, muuziqaan akka duba gartee Rabbirraa nama fageessu, muuziqaan akka qalbii namaa goggoysu, muuziqaan akka uumamaa akka fayyaa tokkotti miidhaa guddaa akka qalbii namaatirra fidu kana duba gartee niin beeka, atiis ni beekta. Alhamdulillah, Rabbi nu beeksiseef galanni haa gahu. Ammoo wanni niin mata duree kana akkaan filadhu na taasise maalifii jennaan, yeroo ammaa kana keessatti duba gartee irra hedduun ilma namaa maqaa muuziqaa jedhu kanaan waan hedduudha hojjechuutti jira. Maqaa muuziqaa jedhu kanaan duba gartee nama hedduu kara hin taanetti as yaamutti jira. Koonsartii muuziqaa jedhu kanaan duba gartee waa hedduudha duba gartee ilmi namaa hojjechuutti jira. Kana duba gartee sababa keenya yoo Rabbi nam takkallee qaceelchee hin beeynuu jechuurraa kan ka'e dubbachuun nurratti dirqama ta'e, obboleen kee kan Islaamaa. Tayyib. Duraan dursa duba gartee muuziqaan maali? Walleen maali? يقول الله جل وعلا: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Ilma namaatirraa nama wallee bituu jira. Takka afaan ati beeytuun nama kaaseetaa wallee bituutu jira. Liyudilla an sabiilillaahi bighayri ilmin, karaa Rabbiitirraa beekomsaan maletti duba gartee nama jallisuudhaafi isaan san duba gartee cadaaba laaleeysaa taheetu jiraafi ja. Abdallahi ibni Mas'uud, saahibni Qur'aanaa, jaalalloon ergamaa Rabbii, Rabbiin dalagaa toltuu isaa irraa haa jaalatu, maal ja'a? Wallaahi innahaa laghinaa. Aayanni tun wanni isiin itti feete, wanni isiin duba gartee itti akeekte, wanti isiin quba itti laate walleedha, takkaa duba gartee muuziqaadha ja'a Abdallahi ibn Mas'ud. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ليكونن أقوام من أمتي يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف. عجيب، والرسول صلى الله عليه وسلم amata 1400 dura dubbate. Hunoo amma keessa jirra. والله العظيم قد رأيناها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Silaa ergamaan Rabbii arra nu keessa jiraate maal nuun haa ja'u laata? Wallaahi waan amata 1400 dura dubbate amma keessa jira. Yastaxilluuna aqwaamun min ummati, ummata kiyyarraa duba gartee nama halaal godhatuutu as bahuuf ta'a, mullachuudhaaf taha. Maal halaal godhatan? Alhirra, zinaa dalaguu, wal hariira, hariira uffachuu, wal khamra, farshoo dhuguu fi. Wal ma'aazifa, muuziqaa, wallisuu. Yeroo ammaa keessatti zinaa dalaguun laaftuu tahee jira. Wa takka namni ni uttu haraamittuun isaa bu'u akka waan duba gartee waan kana Rabbiin yoo daleeydan sawaabaan itti isinii katabaa jannata seentanii je'een takka namu qaamaa fi qalbiin itti bobbahee jira, ka Rabbi duba gartee isa sattare malee. Akka duba gartee namni kun yoo wallee dhaggeeffate malee hin ollee takkatti guyyaa Rabbii kana duba gartee namni waan biraa keessa jiraa jechuudha. Inumaatuu zaahirittuu bee namni guyyaa akkanaa koonsartii akkanaatii jiraatii hin hafinaahii je'ee duba gartee afeerraan zaahirtuu tahamu jirtiihuu, sodaa takkaan malee, qaanii takkaan malee, safuu takkaan malee. Tayyib. Namni arra farshoo dhuguu akka bishaan dhuguutitti ilaalee jira. Inumaatu yoo ati gabbaatee farshoo wajjin hin dhuyne ati faaraadha. Ati badawa. Ati warra baadiyyaati. Ati ganaa sammuun tee sin banamne. Akkasittuu laalamtaahu. Akka waan zaahiriititti kunoo mana seentu hunda namni garii farshoon qama'a. Garii duba gartee halkan dhugaa buleeti ganama gabbahee yaa akhii aboo eda taatu shaa jechaatuma bulleemii jaa, akka waan dhiiraatitti haasawa. Rasuulli duba gartee dubbate alayhi salaatu wassalaam. Layakuunanna aqwaamun min ummati, ummata kiyyarraa arkamuuf ta'a. Isaan nan duba gartee zinaa dalaguu halaal godhatan, farshoo dhuguu halaal godhatan, muuziqaa wallee wallisuu dhaggeeffachuu halaal godhatan ummata kiyyarraa arkamuuf ta'a je'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanni ajaa'iba namatti tahu, obboleeyyan kiyya. Wanni duba gartee ajaa'iba namatti tahu, dargaggeessi bareedaan kun gizee filannaa sirbaa je'ee Feesbuuka irratti duba gartee akka nama if quban qabne, akka nama sammuun isaa tuqamtee jirtuu muuziqaa itti banee ol ka'ee duba gartee wajjin harka dha'u. Yaa obboleessa kiyya, maal qaba yoo arra filannaa Qur'aanaa jettee yoo dhiheessite? Maal qaba yoo hadiisa Rasuula Rabbii nama dhageessiste alayhi salaatu wassalaam? Maal qaba jecha bareedaa tokko waan namni silaa barnoota irraa arkatu yoo nama afeerte? Ammoo siifiin himaa dhagahi. Sababaa ati filannaa sirbaa jettee Feesbuuka irratti baatee wallee adda addaa nama dhageessistuun, diliin nama wallee san dhaggeeffatee, diliin nama wallee san share godhee hundinuu sirratti deemu jirti, gurra si calaw. Kaan kan wallisu duraanuu itti jira. Ati ka wallee isaa haraam isaa fuutee haareetti share namaaf gootu, wanti kun ni deema. Yoo fakkeenyaaf filannaa sirbaa jettee ati wallee takka fuutee share goote. Wallee ati share goote san yoo namni 10 laale, namni kun 10 laale, namni kun 10 laale, diliin nama kun 10 sirra jirti. Yoo wallee san nam kun 15, 20,000 laale, dilii nam 20,000ti duba gartee baadhattee jirta hanga ati deemtee waan san delete gootutti. Wallaahi al-aziim. Tayyib. Ilmi namaa addunyaa tanarra gizee dhufe zalaalam hin taa'u, ni deema. Ammoo gizee deeme namni duba gartee wahii if boodatti dhiisee deema. Wanti inni if boodatti dhiisee deemu kuni takkaa kheyrumaa takkaa sharruma. Takkaa gaarii ati ilaa yawmal qiyaamaa duba gartee sirraa hin haqamne of boodatti dhiistee deemta. Takkaa duba gartee dilii ilaa yawmal qiyaamaa sirraa hin haqamne of boodatti dhiistee deemta. Wanni duba gartee wallistoonni ka wallisuu fi ka wallee share godhuu fi ka duba gartee bahara kana keessa jiru abbaa fedhe haa ta'u, beekamaa haa ta'u, fedhu samii tanaas haa bahu, duba gartee. Wanni inni oomishu jiru ka ama 50 wallisu jiru. Haama 10 wallisi jiru, haama 16 wallisutti jiru, haama 20 wallisutti jiru, wanni inni if boodatti dhiisee deemutti jiru dilii duba gartee hin haqamne tahuu isaa beeka. Hanga duba gartee namni wallee san numa dhaggeeffatu, hanga namni waan san numa dhaggeeffatu, diliin sumarra deemti. Ati duute, addunyaarraa galte. Silaa namni gizee du'ee addunyaarraa gale kitaabni isaan cufama. Khalaas. Kheyriin teetis sharriin teetis cufamte, dalagaa teetiin qabri galta. Ammoo ati kawallisu takkaa kawallee share godhu kuni kitaaba dilii kan hin cufamne duba gartee of booda dhiistee deemu jirta. Hanga sagaleen teessan addunyaa tanarraa dhabamtu abadan sumarra deemtu duba gartee. Tana duba gartee yaa obboleessa kiyya ifumatti himi. Tayyib. Warri wallee wallisu kun maaliif wallisa? Waa lama. Dhugaa jiruun si hima. Beekamu, maallaqa barbaadu, that's it. Beekamu takkaa maallaqa. Ani gaafaan Finfinnee tana jiru mucaa tokkoon duba gartee dubbisee, wallee tana wallisaan maqaa isaatillee dha'uun barbaadu. Maa wallistaan jeen, amata jaha motor amat 7 duraan gaafadhe. Maa wallistaa jennaan, silaan akkana wallisee beekamu baadhe dhalaan na jaalattu takka illee hin jirtu naan jee. Silaan akkanatti wallisuu baadhe dhalaan na jaalattu, shamarran na jaalatan takka illee hin jiranii naan jee. Wallee tanaatu akka shamarran hundinuu ija na deebisanii na jaalatan. Akka namni hundinuu abalu laala, abalu abalu jee qubanan laatu wallee tanaatu na godhee naan jee. Kaayyoon ati wallistuuf tanumaa hin jeen, maqaa barbaaduu qofaa jennaan, maal odeessa shee kanaan jee. Wallaahi achumatti hin qaanfadhee irraa use. Kana duba gartee. Haa dhooysanii malee dhugaan jiru kana. Abbaan fedhe wanni wallisuufi jiru wauma lameen kana. Maqaa barbaadu takkaa maallaqa. Achi deemii gaafadhu, namni zinaa dalaguu fi farshoo dhuguudhaan beekame wallistoota. Mee achi deem, akka biyya keenyaatti gad deebi'i. Irra hedduu wallistoota garii wanni galaafate maali? Dhukkuba HIV, AIDS. Dhukkubni HIV sababa maaliitiin dhufe? Zinaa dalagu, sagaggaalummaa dalagu. Silaa inni wallisaa ta'uu baate eenyu isa beekare? Kana. Mee nama wallisu kana fuula isaa cal je'i ija keessaatiin laali. Wallaahi nuurri gubbaa hin jiru. Warabba shaahid wahuma nuura ja'an gubbatti hin arkitu. Waan kanaa isa nyaatee nan gaafatin an. Haadhaa huu mee warruma wallisu, ta wallistuus haa taatu, ha wallisus haa ta'u, mee ijuma qalbiitiin cal ja'a fuula isaanii keessa laalaa. Wallaahi al-aziim fayyaa hin qaban. Nuurri duba gartee ifaan Rabbiin uumamaan namaaf kennuutu jira. Ilma namaa kana gizee Rabbi uume nuura tokko Rabbiin fuula isaatirra kaaye. Nuurri san gubbaarra hin jiru ummata wallisu kana. Gaaf tokko Hararii hin gama Finfinnee deemutti jira. Jaarsa tokkotu maal naan jee. Sheekha, namni zinaa dalaguun beekame eenyu ni beektaa hinaan jee. Hin beekuun jeen. Namni zinaa dalaguun beekame nam sadii naan jee. Tana jaluma sarari naan jee sheekha. Waan kitaaba keessa hin jirren si hima naan jee. Hayyee na himiin jeen. Namni zinaa dalaguun beekame shufeeraa fi wallisaa fi warra huccuu hodhu kana naan jee. Adeeroo, ani lama hin beeku, takka immoo kitaabni na hime jiraaniin beekaan jeen. Tami ta kitaabni si hime naan jennaan, namni wallee wallisu akka zinaa dalagu kitaabni na himee jiraan jeen. Ragaan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti dubbatee, intalti wallistu zinaa dalayduudha je. Intalti wallee wallistu zinaa dalayduudha je. Hadiisa biraa keessatti Rasuul sallallahu alayhi wasallam maal jedhe? La yakuunanna fi aakhiri zamaan. Zamana boodaa kana keeysatti ummata kiyya keeysatti arkamuuf ta'a khasfun wa qadhfun wa maskhun, khasfun wa qadhfun wa maskhun. Hogguu kana duba gartee sahaabaan rifatanii, qaaluu kayfa yaa rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam? Ummata kiyya keessatti arkamuuf ta'a khasfun, dachiin isaaniin cituun, wa qadhfun, dhagaan samii gubbaa irratti garroobuun, wa maskhun, bifti isaanii jijjiiramuun. Jecha bifti isaanii jijjiiramuun jedhu kana ulamaan gizee fassaran maal ja'an ni beeytaa? Ulamaan gizee fassaran, nuti ummata tokkollee hin beeynu ummata Rabbiin bifa isaanii jijjiire. Jijjiireetoo yoonii fi booyyee fi jaldeessa isaan godhe malee ja'an duba. Ummata ammaan duraa ka Rabbiin bifa isaanii jijjiiree booyyee fi jaldeessaa fi karkarroo kan isaan godhe malee hin beeynu ja'an. Tayyib, kana jechuun ma'naan wamaskun jechuun bifa isaanii karkarroo takkaa booyyee jaldeessatti jijjiiruu jechuudha. Hogguu kana gaafami jennaan, gaafa farshoon ifa baatee dhugamte je Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Gaafa farshoon ifa baatee dhugamte, gaafa duba gartee walleen zaahiratti qaanyii takka malee, sodaa takka malee duba gartee namni gabbeehee wallisuu jalqabe. Gaafa intalti dhalaa takka ani wallistuudhaa jettee nama dura baatee wallisaa dannasuu jalqabde je. Arraan tana shamarran meeqaantamii meeqaa gabbee wallisu jira. Mee naa deebisaa, isinumaan gaafadha. Shamarran meeqaantamii meeqaa sababaa wallee kanaan ma'aragii addaa, sadarkaa addaa kan argate? Wallaahi sun sadarkaa miti, xiqqeenya malee. Rabbi nun xiqqeessin duba. Rabbiin naman salphisin. Wallaahi yaa shamarran keenya, an dhugaa jiruun isinii hima. Wanti akka amantii Islaamaa mirga keessan eege, wanti akka amantii Islaamaa kabajaa keessan eege, wanti akka amantii Islaamaa maqaa fi safuu keessan isin eege inuma hin jiru. Wallaahi, billaahi, tallaahi, deem amantaa feete, heera feete, seera feete gaffidi. Wallaahi al-aziim, wanti akka amantaa Islaamaa naamusaa fi kabajaa kee siif eegee siif tiise, wallaahi, billaahi, tallaahi, hin jiru. Ati asii duba gartee wallistaa, asii qullaa deemtaa, asii hijaaba darbitaa, asii waan feete laaqqatta. Numa duba gartee haa beekamu, kabajaa haa arkadhu jettee, ammoo at the same time Rabbi si xaqqeesse duba. Wallaahi al-aziim. Dhalaa hijaaba uffattu, dhalaa niqaaba uffattu, dhalaa diin qabdu, dhalaa kabajaa qabdu, wallaahi, billaahi, tallaahi, Rabbiin ilmaan jeyna beektota, hayyoota, ulamaa'ootaan isaan gammachiisu malee inuman taane. Kana qalama diimaan jala sarare. Waa'ee kanaa mee dhiisi, waa'ee wallee keessaan jira. Nabiin keenya duba gartee akkas jee alayhi salaatu wassalaam. Haadhaa qawlu nabiyyikum, jecha nabii keessaniiti. Jecha Nabi Muhammad dubbate alayhi salaatu wassalaam. Yaa kan Feesbuuka irratti wallee share gootu. Yaa kan Feesbuuka irratti filannaa sirbaa jettee dhiheessitu. Yaa kan duba gartee wallee adda addaa wallistu. Yaa kan bakka barcaa teessee wallistu. Yaa kan duba gartee halkan paartii deemtu. Yaa kan koonsartii dhiheessitu. Yaa tan duba gartee halkan dhiiraa wajjin piyaanoo kaayyattee duba gartee barcaa keessatti wajjin dannasaa bultu. Wallaahi musiibaa Rabbiitiin sirraa sodaadha. Wallaahi cadaaba Rabbiitiin sirraa sodaadha. Osoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa achi gandaa akhiraa sin geessin, asumatti si salphisuun sirraa sodaadha duba. طيب، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: Inna minan naasi naasan mafaatiihan lilkhayri wa maghaaliiqan lisharri. Wa minan naasi naasan mafaatiihan lisharri wa maghaaliiqan lilkhayri. Faxuubaa je'e Nabi sallallahu alayhi wasallam. Yaa Allah. Ilma namaatirraa ni jira nama hulaa kheyrii banee hulaa sharrii cufu. Akkasumatti ilma namaatirraa ni jira nama hulaa sharrii banee hulaa kheyrii cufu. Faxuubaa waa tolteefi haa gammaduu je'e Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Isa hulaa kheyrii banee hulaa sharrii cufuu Rabbiin harka isaa kaayeef haa gammaduu je'e duba gartee. Gaafa ati wallee duba gartee sheer goote warra hulaa sharrii banee hulaa kheyrii cuferraa hi beek. Gaafa ati Qur'aana, hadiisa, waan bareedaa dhaamsa qabu, waan barnoota namaa kannu fuutee dabarste, Rabbiin hulaa kheyrii bananii hulaa sharrii cufuu qulfii si harka kaayetii hubadhu. Duba gartee Imaam Ibnul Qayyim Al-Jawziin rahimahullahu ta'ala kitaaba Ighaasatul Lahfaan jedhu keessatti miidhaa walleen namarra fidu hedduu lafa kaaye. Miidhaa walleen namarra fidu hedduu lafa kaaye duba garte. Awwaan san hunda yoo nin dubbadha je'e yeroo naan geessu hedduullee dheerachuun barbaadumee miidhaa wallee dhaggeeffachuudhaan nama dhufu takkaa wallisuudhaan nama dhufu lama sadii dubbadheetiin inshaa Allah viidiyoo kana keessaa ba'a izni rabbiitiin rabbi nu haa sattaru obboleen kiyya. Maal ja'a Imaam Ibnul Qayyim Al-Jawziin wallee dhaggeeffachuun wallee wallisuun qalbii nama goggooysitii ja'a. Wallaahi wallee wallisuun takkaa wallee dhaggeeffachuun qalbii nama goggooysitii ja'a. Akkamittii jee na gaafadhu. Xayyib ati fakkeenyaaf wallee garii dhaggeeffatteetuma hin quuftu. Wallee garii inuma dhaggeeffattee hin quuftu hugguu 100 yoo irra sii deebisan. Mee billaahi alaykum rabbii guddaanin isin qabaa namticha sanii ka'ii salaati jee mee. Wallaahi ol ka'eetuma salaatuu hin danda'u abadan. Wahumaa as gubbaarra isa jira oluma ka'ee qur'aana dhaggeeffadhu jeen hin danda'u qur'aana dhaggeeffachuu. Mee hadiisuma tokko dhaggeeffadhu chaanaala bareedaa kan da'waa waan bareedaa hin danda'u inuma. Ajaa'iba wallaahi. Hay akkamitti wallee za'aa meeqa guutuu dhaggeeffachuu danda'ee wallee halkanii guyyaatti jira. Qur'aana daqiiqa 5 dhaggeeffachuu hin danda'u. Achiin beeta qalbiin isaa goggoguun. Silaa qalbiin isaa jiituu taate wallaahi qur'aana dhaggeeffatee hin quufu. Wahuma wallee ja'an arkaa dhageeytii hin danda'u duba. Nama wallee dhaggeeffatu haraam dalaguun baay'ee isaaf salphaa. Because qalbii goggogee jira. Rabbi keessa kana nu haa jiisu. Rabbiin maal ja'a? Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dhikrillaahi ulaa'ika fi dalaalin mubiin. Isaannan qalbiin isaanii Qur'aana, salaata, zikrii, wahuma Rabbiin jaalaturraa goggoydeef fawaylun ibiddaa jiraaf jee halaakaatu isaaniif jira. Ummanni san duba gartee jallina ifa bahaa ta'e keessa jiranii jaan. Takka qalbii nama goggoysa. Lammaffaa zinatti si kaasa walleen. Walleen zinatti si kaasa. Sagaggaalummaa dalaguu, haraam dalaguudhatti si kaasa. Shakkii takka malee. Akkamitti jei? Akkuma reefu jenne nama wallee dhaggeeffatu walleen tun gizee ati hedduu dhaggeeffattee dhaggeeffattee osoo ati hin feene zinarra buteef harkita duba. Dhalaa wallistu akka zinaa daleedu nabii nunu himee jira alayhi salaatu wassalaam. Dhalaa wallistu akka zinaa daleedu nabii nunu himee jira alayhi salaatu wassalaam jecha nabii hin kijibsiisnu nuti. Abbaa fedhee fudhata abba fedhee dhiisa malee. Wallaahi nabi Muhammad hin kijibu alayhi salaatu wassalaam. As-saadiq al-masduuq dhuga dubbataa rabbi biraa dhugoomfame duba. Wallaahi nabi Muhammad hin kijibu laa yakzib abadan. Ati tan wallistu an zinaan dalagu yoo jette si kijiba malee hayyee nabiin keenya numan kijibne sallallahu alaihi wasallam. Nama wallee dalaguu isaa duba gartee zinarruma jiru arkitaati. Waan ajaa'iba si tahu namni akka wallistootaa kijibu hin jiru ammaas. Namni akka wallistootaa kijibu wallaahi hin jiru. يقول الله جل وعلا والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Ummata wallisu kana namni isaan hordofu duba gartee ummata jallaadha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Alam tara annahum fi kulli waadi yahiimuun. Aboo duba gartee goda hunda keessa numa lixanii hin arkitani ja. Wa annahum yaquuluuna maa laa yaf'aluun. Waan duba gartee ifii hin daleyni namaan ja'anii je'e wallistoonni. Rabbii ja'a bar. Jecha Rabbiiti. Suuraa Shu'araa gama dhumaa kana dhaggeeffadhu. Duba Rabbiin istisnaan keessaa baase. Eenyu duba gartee warra wallisu jara warri hin deemne. Ummata duba gartee wallisaa maarree jinnii je'ee duba gartee warra dibbee isaanii dhahuuf kanaaf warri gurran kanine bakkan kanine eenyu illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati isaannan dhugaan Rabbitti amananii dalagaa gaarii dalagan wa dhakaru Allaha kathiiraa haadhaa calaamaatuhum wa haadhaa siimaahum. Mallattoon isaanii maali? Hedduu Rabbi faarsan. Wanni isatti fardii waan Rabbii tana. Wanni isatti fardii Qur'aana qara'u. Wanni isatti fardii Rabbi zakkaru. Wanni isatti fardii salaata salaatu. Wanni isatti fardii duba gartee waa'ee diinaa isaa ol qabuudha malee wallisaadha, beekamaadha, doktara, Jinni he don't care. Mallattoon isaanii kana duba. Ati duba gartee ummata Rabbiin wallistoota jala deeman san ummata jallaadhaa sanirraa ta'u yoo barbaadde wallistootaa wajji deem harka dhawi. Hogguus Rabbii si jallise. If hin komatin. Yoo lakkii isaanirraa tahuu hin barbaadu kan jettu taate mallattoo tee garsiisi. Maali mallattoon tee? Rabbi zakkaru, Qur'aana qara'u, du'aa'ii heddummeessu, salaata salaatu. Kana bar mallattoon kee. Inuma karaa hedduu addaan fagoo jiru walitti hin dhufu jechuudha. Wallaahi namni Qur'aanaas niin qara'a, wallees niin dhaggeeffadhaa ja'uu ifi kijibu jira. Abadan. Laa yajtami'aani fi wi'aa'in waahidin kalaamu rahmaan wa kalaamu shayxaan. Weelkaa takka keessatti inuma walitti hin qabaman. Ati weelkaa bishaan itti dhuydu tokko keessatti aannan kobaa taa'ee bishaan kobaa ni ta'a inuma hin taa'u. Never. Tokkumaa kobaa ta'a. Abadan jechi Rabbiitii fi kalaamni shayxaanaa walitti hin dhufu. Immaa Qur'aanaa muuziqaa dhawee qomatee keessa si ta'a, takkaa muuziqaatu Qur'aana si keessaa dhawee qomatee keessa si ta'a. Wallaahi inuma lameen wajji taa'uu hin danda'an. Walitti hin deeman ree. Rakkoo muuziqaan namatti fidu keessaa ammas maali? Munaafiqummaadha qalbii keessatti si uuma. Munaafiqummaa qalbii keessatti si uuma. Munaafiqa jechuun ni kijiba, ballama diiga, falmaa guddata, yoo amaanaa itti kennite amaana si dhoorkata. Kana duba gartee hayyee yaa namtichaa amata 67 guutuu wallee dhaggeeffachuutti jirtu kan wallisaa jirtu. Yaa namticha yeroo tee guutuu duba gartee wallee fi waan hin taane irratti fixaa jirtu. Gaafa baru fuula Rabbii dhaabbattee Rabbiin yeroo tee maaliif fixxee je'ee si gaafate duba gartee maal akka deebistuuf ammaan deebisaa qopheeffadhuun siin ja'a. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandahaadhaatii waan duba gartee inni jaalatu Qur'aana isaa, zikrii isaa, salaata isaa, isa kadhachuu waan inni jaalatuun qoma teenya nu guutee muuziqaa fi balaaqalaa waan hin taane kana hundarraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qoma teenya tana haa jibbisiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni dandahaatii karaa ofii jaalaturra innummaan nu haa kaayyatu. Innummaan karaa inni ofi filaterra nu haa kaayyatu. Yaa Rabbi, yoo ati karaa ifii keetii jaalatte, karaa ifii keetii maraxatte, karaa ofii keetii filatte, karaa ofii keetii bareechitee urgeessitee ibsite san gubbaa nu kaayyachuu baatte, wallaahi nuti da'iifa, nuti dadhaboo, beekkomsaas dandeetiis heelaa fi qiwwaas hin qabnuti. Yaa Rabbii kiyya, karaa ati jaalatturra rahmata kee bal'aa saniin nu kaayyadhu. Aamiin, aamiin. Yoon haqa qunname Rabbirraahi, yoon dogongore nafsiyyaa tiyaaf shayxaanarraahi. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu, hedduulleen dheeradhe, dhiifamallee naa godhaa inshaa Allah. Ammoo viidiyoo kana share godhuun lakkisinaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.